Jira jirtuu kabajamtootaaf jedhamtoota kiyya akkam nagaa isinii fayyadaa jirtanii isiniin jedha. Har'aan tana immoo waa'ee muuziqaatirraa isin barsiisuudhaaf dhufe. Muuziqaa baasuudhaaf yeroo hedduuf namoonni rakkachaa turtan marti keessanis baga gammaddaniin isiniin jedha. Kanaan duratti immoo muuziqaa baasuudhaaf yeroo hedduuf sagalee kan keetii takka immoo muuziqaa mataa kan keetii baasuu yeroo hedduuf si dhibaatti ture. Immoo kan kanaatis kan ta'u ta'e immoo muuziqaa mataa kan keetii baasuuf si dhibe hin taane eeyyee amma immoo furmaata gabaabaatu jira. Kanaanis maata akkasii yaadiin abshirii jiitiin seenii deessa. Ammaan tana akka seentan laayik sheer sabskiraayib godhiitii chaanala keenya dabalatu birraa barnoota addaa guyyaa irraan tana ni argata jedhee yaada. Uummanni yeroo hedduuf teekinooloojii adda addaa fayyadamuun wantoota adda addaa hojjechaa jiran. Ati hoo maal hojjechuu jirta? Kanaafuu hanga xumuraatitti na faana turte taasisuudhaan teekinooloojiiwwan ammaan tana deemaa jiran mararratti wal isin garsiisa. Aappilikeeshinii tokko kan yeroo hedduuf namoonni hedduun itti fayyadamaa jiran. Waa'ee muuziqaa baasuu irrattii fi muuziqaa akkasumas gara barreeffamaa ati barreessitu hundeessuudhaan barreeffama kan keessuun gara hiikkaatti si jijjiira. Barreeffamni sun gara addaatti si jijjiiramee haala adii irratti barreesse suniin guutuu isaatu gara muuziqaattis si jijjiiruu ni danda'a. Kanarraanis ati hoo abshir jechuudhaan laayik sheer sabskiraayib godhuudhaan na faana turte taasise. Kanaanis maalirraa kan isin agarsiisu taalaati. Inni jalqaba aappilikeeshinii isin takka agartaniitis beektan kan ammaan duratti illee hin argin yoo kan ta'u ta'e sun jedhama. Aappilikeeshinii sunoo jedhamu kana argitanii turtaniiti jirtan jedhii yaada. Ayyeeme warroonni hin arginoo akkam goona? Akkamitti akka irraa barannuu fi gara kamiin akkamiin seennee irraa fayyadamna. Ayyeeme namoonni hin argin seenaa waliin ilaallu. Aappilikeeshinii sun jedhamu isa kana. Sunoo isa jedhamu kana immoo isin maal godhan? Aappilikeeshinii sunoo jedhamu kana bakka irraa argattan haala kanaan deemtanii pileestoorii keessan kana keessan pileestoorii keessan keessa seenuudhaan pileestoorii keessan irratti tuqxanii pileestoorii keessan keessatti sunoo jechuun buufattan jechuudha. Ani waan inni duruu nuti buufatee jiru kunootidha. Ammaan tana immoo naaf bu'eetii jechuudha. Kanaafuu immoo seeneetiin gaa akka teessisuun irratti hojjechiisan isin agarsiisa jechuudha. Aappilikeeshinii sana irratti hojii sana hojjechuudhaaf karaa kamiin hojjechuu dandeessa? Mee aappilikeeshinii kana bannee waliin haa ilaallu. Yeroo hedduuf namni keenya teekinooloojii adda addaa jala waan deemuuf teekinooloojii kana garii malee gariin isaanii hin hubatan. Haala kanaan gaafa inni si dhufe halluu hojjetan akkanatti wantaa jechuudha. Haala kanaatiin gaafa inni si dhufe kireet fireet akkaawuntii kireet fireet akkaawuntii kan irratti gaafa tuqxe immoo kam goota osooniif gara lakkoofsa galchuu hin taane jechuudha. Konneekti wiit number zinjoo kana foon number lakkoofsa qayyee galchisiin lakkii maal filattaati googil gajoo kana filattaa jechuudha. Konneekti wiit Google jettan gara Google kanaan seentee maqaa akkana kanaan si fidaa jechuudha. Google keessa Gmail fi wantoota itti qabduuni hawaasa quunnamsiisuu barbaade. Gmail kan kee kanas keessa qabdurraa kan si ta'e tokko irra galfataa jechuudha. Ani immoo Gmail kiyya kanarraa tokko itti galfadhaa jechuudha. Gmail naaf tajaajilee jirudha tokko itti galfadhaa amma gaa Gmail kanatti galchaa jira jechuudha. Akkana gaafa Gmail kan kee haala kanatti galchite maal goota asirra dhufteeti connect iddoo jettu kanarra dhuftee connect kanarratti tuqattee haala kanaan duratti deemtaa jechuudha. Muuziqaa mataa kan keetii akka inni si hojjechiisuuf barbaaddu taanaan ayyee hanga inni connect nu godhu abshir goonee kana kunooti nu fidee jira. Maal goona bara 2026 kan jiru kanarraa gara guyyaa 8 jechuutti jira. Kanarraa maal godhatti geetii ooftee jechuudha. Gara 19 wayii goota faadha. Bara kana jijjiirtee jechuudha. Kan inni si bana barbaadna. 19 98 godhee jechuudha. Nama 1998 kan godhe sarratti maal godhe sarratti dhuftee connect jettaa jechuudha. Connect gaafa ni jettan haala kanaan fudhatee si oofa jechuudha. Gara duraatitti jechuudha. Akkaawuntii sunoodhaa banachuudhaaf. Okay, maqaa kiyya naaf jechudha jechuudha. Amma immoo maaliin godhuu qabu maqaa kiyya irratti fakkeenyaaf kanarratti connect isa jiru kanarratti deemaa jechuudha. Connect isa jiru kanarratti tuqa. Connectiin kun immoo godheeti na hojjechiisaa jechuudha. Si galtee maqaa kiyya waan banamee jiruuf haala kanaan irratti tuqaa jechuudha. Takkaawuu yoo inni haala kanatti skip iddoo jettu sanarratti tuqna maqaa kiyya waan fideef skip iddoo jettu sanarratti tuqaa jechuudha. Okay, kunoo xumuramee jira jechuudha laala kan amma akkaawuntii keessan qabanatan kana eessa laaltanii asirra laaltanii jechuudha laala akkaawuntii keessan isiniif banamee jira moo nuuf hin banamne warreen jettan asirra laaluu dandeessan. Asirra tuqxanii jechuudha iddoo kana irra akkaawuntii mataa keessanii kan balatan sun laaluu dandeessan jechuudha. Amma irra tuqee maqaa kiyya laaluu danda'a. Kunoo akkaawuntii mataa kiyya baneetiin jira jechuudha. Maqaa kiyyaanii jirti jechuudha. Kana waan ta'eef mee muuziqaa haala kamiin hojjanna haala kamiin mul'isuu dandeenya warreen jettaniif asirratti deebitanii asirratti tuquu dandeessan jechuudha iddoo maqaa irratti. Ayyee achirraa dhuftanii maal gootan muuziqaa osooniif hin taane asirra dhuftanii iddoo muuziqaa jettu sanarratti tuqatan. Asirratti tuqanne ganaa maal goota jechuudha. Achirraan as deemte jechuudha. Mataa gubbaadhaa kana irratti gadi tuqite bakka itti audio sanarratti. Haala kanaan gadi tuqite audio record kan jiru kan jala kanarra tuqata. Allow record kan jiru kana goota jechuudha. Lachuu isaatu hayyama kan taaf. Isa jalaa kanaas allow goota.
guutuu isaatu hayyama kan ta'ee jirta jechuudha. Amma muuziqaa sagaleedhaan waraabdus wanni waraabdus muuziqaan kan ka'e itti waraabamu. Sagalee waraabuun barbaanne kun jechuudha gartee irraa deebifta. Viidiyoon kan sagaleen haala sun gaafa inni sagaleen waraabdus sun dhufe asirratti maal gosa seef gosa seef gaafa goote sagaleen kan keessan kunoo achirra jira jechuudha. Achirratti sagaleen keessan as ba'a. Kanaaf amma achirraa gaafa inni sun hanga inni as ba'u teesseeti obsaan eeggataa jechuudha. Kana irra immoo kan irra laafaatiitu jira. Kana hundarraa jechuudha. Kan akka laafaadhaatiitu jira. Kana ittiin innis irratti dhiyoote. Walumaa sagalee ittiin ol baasaa jiran taane ati maal goota asirratti olii baateeti asirratti barreeffama barreessituutu jira jechuudha duraan dursitee. Barreeffama asirrattis kan tuuteeti barreessitu jira. Mee asirratti hawaa barreessee sin agarsiisu kan barreeffama kana. Asirra mee maal jaa barreessu Oromoon jaalala jaa barreessu. Oromoon jaalala. Hundi asii galtee kireet godhachuudha. Gara muuziqaadhaatti jechuudha. Barreesseetiin jira. Ani immoo jechi nan barreesse meeqa jechuma lameen sani Oromoon jaalala kan jedhu kun haala kanaan naaf jira jiree eegamu. Waan inni naaf baasu kana teenyee diga obsaa waliin eeggannaa jechuudha. Gaafa inni ol fidee natti as baase rikoordi godhee waan haala fidee inni fidirfa muuziqaadhaa waliin waan haala godhee qopheessee shaawulee inni deebisaa jechuudha. Barreeffamni kana didee jettee irraan ta'ibsa. Kunooti amma meeqaan naa dhufe lamaan naa dhufe kunoo inni kunis kan inni namaan ta'e ergi kunis kan inni namaan ta'e ergi jechuudha. Hayyee gaamee irratti inni waliin ilaalu muuziqaan hojjetaa. Kun agarsaa dhaggeeffadhaal muuziqaa ammaan tan itti galchee hojjetee jiruu dhagaa. Amma hiikatti godha. Gartee kun olaal seenee jire. Amma gaakaree fuutii fi foon adda adda jechuudha. Waliin dhaggeeffannu hanga inni addeelu itti deebisa jechuudha waan ta'eef. Haala sanii guddifsee laaltaa jechuudha. Yooniif muuziqaa kan keessu sirrii fi sirrii kan hin taane ta'e. Sun sirrii miti kan biraa deebitee barreessuu dandeessa jechuudha amma. Egaa amma kan biraa barreessina amma sun hin taaneemi. Egaa amma kan biraa barreessina egaa dhufa. Oromoon jaalala jennee kan biraa sarchi goonee jira jechuudha amma. Kan biraa sarchi goonee jira jechuudha. Kan irraa hina kan biraa irra deemnee sarchi goonee jechuudha. Gonkumaa futaanaan irra deddeebitee yaaluu dandeessa jechuudha. Hanga wanni ati hojjettu san si ta'utti siifis galma ga'utti jechuudha. Kun agarta gaafa kan biraa naaf dee jira. Akkuma inni filis hin jaasani. Kun agartani kan duraa kana jechuudha kan inni naaf dee jiru jechuudha. Sunis anaaf as baasummaa. Kun amma lamaan naaf as beemi lachuutu irra dhaheetiin sirriitti agarsiisa jechuudha.
hin taane sunis hin taane jechuudha. Sunis hanga maalitti hin fudhanne jechuudha. Waraana ergatiin guutuutti hin fudhanne jechuudha. Kanaaf irraa jijjiirama jechuudha. Oromoo jirra jee irra barreesse jirra jaalala jaalala dhugaa erga amma siifide jechuudha. Hanga inni siifide iftee idaa jechuudha. Oromoon jirra jaalala dhugaa jeetiin barreessa irratti arga jechuudha. Ammas waan inni duraan siifide sun gaafa itti hojjetachuu inni sun si ta'uu dhabe ifiraas tiilees godhuu ni dandeessa jechuudha. Kun olaanaa kan keessaa sirriimu goota. Kun asirratti amma immoo haaraa fidee jira jechuudha. Kanaas irra dhoofne ilaalaa dhaggeeffadhu. Dhageesse amma laal muuziqaa namni hojjete jechuudha. Amma kun si galte amma isin haala isin ammaan tana hojjedha kana argaa jirtan kanaan koppii gootanii jiibbiftanii irratti ergitan jechuudha. Gaafa isin haala sun koppii gootanii ergitan qacarratti sirba isin guddisee isiniif fidee waan adda addaa hundaa'uusitti godha jechuudha. Muuziqaa kana hundaa'u isiniifis irraa jijjiiree shaagoleetii isiniifis fidaa jechuudha. Haala kanaan gaafa isin hojjettan shaagoleetii muuziqaa isin sun isa jedhamu kanaan jechuudha. Haala kanaan hojjetaa jechuudha. Kana qofa osoo hin taanes sirboonni adda addaan immoo haala saniin isaan sun kanaan hojjete ni jira jechuudha. Gara waan kanaatiif kennanii ammaan durattis hojjetee ture jechuudha. Sigartee muuziqaawwan adda addaa wantoota adda addaa kan inni ifii isaatiin of keessaa qabutu jira. Kan inni ifii isaatiin hojjechiisutu jira jechuudha. Amma akkaawuntii yaana keessatti asirratti gaa sun kan irratti sirri goone haala kana ilaaluu dandeenya. Sagalee namani reefu siree waraabee fi kan amma asirratti wanni goota jechuudha. Sun achirratti dhiibtaa jechuudha. Digaltee sun amma sumara dhiibteeti ati sagalee kan kee galchitaa jechuudha. Asirratti gaafa achirratti galchituu beekte asirratti amma shaggaa jee barreessime shaggaa Oromoo shaggaa Oromoo jeetiin haala saniin barreessaa jechuudha. Qubee ani barreessan guutuu inni immoo maal godha search godhee fixeeti sirba jijjiiree waama hundaa'u taanaan inni na bira fidaa jechuudha. Amma kun sun kiyyaafeen duratti haala waan ta'eef haala isaatiin akkas godhaa jechuudha. Si galtee eeglaal. Kun karee fuutee karee fuutii jechuudha. Haalaan reefu san ittiin hojjedha jechuudha. Haala kanaan sirba mataa kan keessanii sun banattanii suniin hojjechuu ni dandeessan. Namoonni hedduun haala kamiin waa hojjetan haala kamiin waa mara jiran sun taane itti seenanii itti ilaaluun barbaachisaadha jechuudha. Sirboota adda addaa kan haala kanaan hojjetamus hedduutu jira. Wantoota adda addaa kan walitti fiduutu jira. Sun haalli itti banatanis haala kanaanii jechuudha. Haala kanaan sun keessan banachuudhaan gaafa dhaqna gootan sun banamee isiniif xumurame taanaan isin immoo muuziqaa mataa keessanii barreeffamaa isaa ta'u audiyoon isaa ta'u garuu irra hedduu barreeffama kooppii godhuudhaan itti galchuu dandeessanii jechuudha. Kanaaf waan ta'eef warroonni muuziqaa haala saniitiin hojjechuu barbaadan jechuudha. Gara saniitiin waan barbaadan guutuu xumurameeti kan haala kanaan taa'u jechuudha. Kanaafuu isinoo maal godhuu qabdan muuziqaa mataa kan keessanii irratti hojjechuudhaaf tarkaanfii jajjabduu godhuu qabdanii jechuudha. Kanaafuu galatoomaa daawwattoonni namoonni har'aan tana barnoota sun waliin baratanis galatooma.